كراكا من جاران جتلف كاسة كاتا كان ديفس وندن ديلف أكولي جرازي تفيديو كان تركما كورابلوف وبلغان تيان مريد نتنين آيلة كانان اسنف كوبا اسنة جرأي تولي وروني جرغار وربادن ميرغا كاساني وروني صدقات شوفيتا ناركي Get what you need fast with the Amazon app المان كابدي آج اسنة جرتي أكاسي تور جرغار وربادن وربرد أبا شوفيتا ميرغا كاساني جنة لكو سبلا وبرت اسني متى سنه كان بالبلتاني كراكا من غرغار وربادن نامر ياتني لكو سكي كانرتي لكو سكي كاسره يرو ازرت ور ارغاجيتن ور ارغاجير مور سغلين دقي فتن دوا دوا سغل جها تربه تربه سدي تربه سغل لما شان سد جها دوا يتني كرا واتسابتين سغلكو كنافكيتن يور بالتن طوالا سغلكو كنافكيتن غرغار وربادن كم غرغار هاغر غرغار وبليتني هذا سنين أنجا غويا أفترنيس وانجروني تودا وروني غرغروني ترى أمر راك هستاني تلين لكوب سيرار كتان كنا واتساب كنا روساني هذا سني غرغرو غويا أفترن ليس سرقة غونا كيساتي إيرمانا أرك كيس بوفة شوفينا أو بوليتينا ورغيتنا نمون ندوا كهاية تنجارة تن كوبنا كمان كرا كيسلين كرا غرغرات تلين أك إمساعي تن نمون ندوا واتساب تلين سعرينا كيتاني بلوتاني بويا أك يتن كوبا كبي تودا غادي بوكي نكوفا ميتي kada namu hunda ati tuna mezi bebu gutu isizi kanafu mati sile rabbi asabarsisu nu hunda rabbi nu asabarsisu hale kana whatsapp ndo bistani gargaru nda detan harka kaisi bufachu nda detan chula wani wango lika isini fipsef namu toko toko lef barnota walbira rabba chun namu ni toko toko lima wakami bira rabba nwangi tani Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh أشما أركفوني جر جرتو أمتك أشتي أمتك جاللا أكم جرتني فياكي سني نجني اسم بدأ الحمد لله أنس نجرا جلت ربي هر اللي ولدي جابني جرا مس الحمد لله رب العالمين إجا هر أس أقوم فيديو نوجين دا وتنى كاتني أبليتي دنا حياتي تن دو اتساتين نبرا ديمته فول اكران نبرا ديمته فول ربي ستاتولو ان شاء الله ربي نما دنيا رقبته قبو قبري قبري كيسا قباني فت ربي نسي هاتاسسو اهل اهلي زيتي في صبري بججمنا كينو ججا اتان سودان ابوليوان كينا يوتوبرا وروتا يماني كيسا جراني في يمانين الاباني جراتان اللي هدو سي غلطي فچو بربانا غلطو مالا bira dhaabbattanii lammiif dhiiga kan jedhan guyyaa akkanaa kanaadha guyyaa waliif dhiigani guyyaa waliif fiigani guyyaa akkanaa kanaadha jechuudha guyyaa akkanaa kana wal biratti lammiif gaachana guyyaa akkanaa kanaa jechuudha kanaafuu obboleewwan kiyyaa yuutuubarri yamaniidha hundumti keessanii galatoomaadha galatoomaa nuuf jiraadha umrii nuuf dheeradha rabbiin bakka baaftanitti rabbi isiniif haa deebisu sadaqaan teessanis sadaqaa geettu rabbiin isiniif haa godhu rabbi isinirraa haa jaalatu niifama obboleettii teennas rabbiin jeenata firdoosii isiif haa heeru teessoosii ollaa nabiyoota rabbiin nuuf haa taasisu isiniin jedha obboleewwan kiyyaa baay'ee namatti tolaa nuti kana goonee jirraa jedhanii fakkeenya ta'anii jiranii horroonni qarqaarraa jettanii mu'ettiin tun ijoollee qabdii daa'imman lafa gattee jirti daa'imman tana haadha irratti gattee deemtee daa'imman tun haadha qofarra osoo hin taane nurratti haftee daa'imman tana akkamiin qarqaaruu dandeenya horroonni qarqaarraa jettanii karaa lakkoofsaatiin nu bira dhaabbadha jechuudhaan lakkoofsa maxxansanii jira akkuma viidiyoo irratti argattanii
خنافو بوليوان كينا نركما نرجرو بهو قمنا إسان أفرطة مرات اللي غاهو اللي أفرطة مع اللي صدقاء قولاني صدقاء خانا رات هو وروني نكار قارا كيس ووفانا كيس أولفانا جتن وغان وروني دائما إسيسان اللي نكار قارا برد أبانا وبوليتين تين حياتي وبوليتي تيسان قفامتي وبوليتي تينا ييغا كينا برد أباتشوك أمنا وروني جتنس لكوبس خانان dubbistanii bira dhaabbachuu qarqaaruu akka dandeessa isin beeksisanii jiranii waamicha isiniif dhiyeessanii jiranii akkasumas namoonni baay'een karaa koomentiitiin ni qarqaara jedhanii barreeffama yeroo barreessanii arginanullee isaanillee irraa dubbatanii jiranii inni isin qarqaara jedhanii koomentii jalattillee barreessaa turanii kanaaf obboleewwan kiyyaa fakkeenya yuutuubara yamaniidha taanee fakkeenya hangafa keenya waa hedduurraa baranne ijoolleen tun ijoolleen yamaniidha fakkeenya guddaadha kan nuuf taate akka nama tokkotti ijoollee taniif fakkeenya guddaarraa fudhadhe jechuudha ijoollee jaalallaa fi tokkummaadhaanii walitti dhufuun gammachuu walii walii biratti argamuudha wal jajjabeessitee hamilee waliif taatuudha yeroo baay'ee yoo argitan taate jaalalaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee dasna jedhanii ijoollee dhiiraa yamanii keessaa kan diqqoo qararraa maqe abdii miti hajjiidha soorii hajjiidha isallee rabbiin nuuf haqa jechuu waan kanarraa hafeen dhugaa dubbachuudhaaf gammachuu isaanii waliin dabarfatanii walitti dhufanii wal biraa argamanii yeroo gaddaamee argitanii nuti yuutuubar deddeebine viidiyoo hojjanne isaan garuu viidiyoo tokkoon hojjanne ammaan kan isii irratti kan ijoollee yuutuubar hayaattuu fi ijoollee isiitti taafe ijoollee isii irratti kanatti gadhiisan jechuudha kanaafi obboleewwan kiyyaa nurraallee nutillee ni qarqaarra waamicha kana awwaannee ijoollee sunis akka guddattuuf yookaan kan guddisuuf rabbiidha hamma dandeenye. Hamma humni keenya danda'in yuutuubarri hangafoonni keenya kana godhanii jiraniif nuti hoo yuutuubarri lafaa dhufaan kunni hoo maal gochuu qabna kan jedhu illee itti yaaduu qabna marii goonee walitti dhufnee marii haa goonu isiniin jechuu barbaada'anilleedha waa humni keenya danda'een marii goonee maadiraama 55 ta'in riyaala 55 dhibba akka dandeessanii waa humni keenya danda'een yoo walitti dhiyoo jiraatne walitti buusnee. Walitti as buusne obboleetti teenya kana 40 yookaan kan ijoollee sii qarqaaruu barbaadu gara ijoolleetiin kan ijoollee sii qarqaaruu hin barbaanne karaa 40 sadaqaa sii keessa oolfachuudhaan obboleetti teenya tana bira haa dhaabbannu waamicha kootii nullee isaanaa dhaallu isaan kunni hangafa keenya kana dhaaluu qabna hangafni keenya kunni maal godhaa jira yuutuubarri kunni hangafa keenya nuti ijoollee isaaniiti ijoollee keessaa iyyuu cuucee reef lafa ol dhufaartu reef afaan babbarataa jirtu kanaafuu iyyuu karaa isaanii kan irra deemuu qabna karaa isaanii kan ilaaluu qabna waan gaarii isaan dalagan dhaaluu qabna isaanirraa waa baay'ee fakkeenya fudhadhe aan akka nama tokkootiiti jechuudha kanaafuu iyyuu ammallee taanaan karaan isaa haalli irra isaan itti deeman kun baay'ee namatti tola baay'ee nama gammachiisa maatii hayaati bira wal gahanii waan humni isaanii danda'een godhanii ila kinoo nuti kana goonee jirraa jedhanii keessummaa sanuu irraa hamma tokko qarqaaranii qalanii nyaachisanii obaasanii keessummaa geggeessanii wajjiin bira dhaabbatanii irraa qoodamuun isaanii kun waan guddaadha biyya baqaa keessatti jechuudha biyya baqaa keessatti siif galee biyya baqaati kan jiran oromiyaa keessa jiranii isinitti fakkaatina biyya baqaa keessatti hammana wal bira dhaabbatanii hamilee walii ta'uu jechuun kun waan guddaadha waan diqqaa isinitti fakkaate salphistanii ilaalina kanaafuu nuti qaamaan dhandhee bira dhaabbachuu hin dandeenyu yaadaa hoo maal gochuu qabna kan jedhu yuutuubarri xixiqqaan kunillee itti hayaannu walitti haa dhufnu haa mari'annu marii haa goonu isiniin jechuun jaaladha horroonni dhugaadha nin barbaanna nin mari'anna hin qarqaarraa waa humni keenya danda'een ni qarqaarraa horroonni jettanis koomentii jalatti nuuf kaa'uudha walitti haa dhufnu isiniin jenna yaada kana faffacaasaa bal'isaatti yaada hundumti keessanuu yuutuubarri akka walitti dhiyaannu wal dubbisnee wanna qabnuun walirra buusnee qarqaarraa bira dhaabbanna nutis hojjechuu irratti hojjechuu qabna isiniin jedha obboleewwan kiyyaa mee isin hoo maal jettan yaada keessan marii keessan maal gochuu qabdan marii keessan dhiyeessuu qabdanii.
wannu ni ke san dande dirqama ku haga na gode an haga na goda jechu son tani wannu ni ke san dande wannu ni ke san dande dirham shantam shantam wulbunne nama dirham shantam shantam ne wudi dufte nama kudani kudato koni sotate wo achi datte wa wayi bitti wa wayi goti qanafu yu me obbali wanken afan bicha on tanu me ko ta wali turfne wa wayi gona wannu hunni ke na dande wan dikko humni ke na dande gudda zon tan wannu mo humni ke na dande era takaje ni lama era wante nuti hangafo ni ke na fakenye nufta aninjirani nuho fakenye sani sa ko akam goru qabne jejjebe suqabna nuti jejjebe suqabna biradan e akka isani ozo itti diyo jiranni qaman biradan e haada san jejjebe sine wan huni ke na tande ke summa sani raqarqarre wan huni ke na dande birada banne yo wago chuste den huna ke na ke summa san namni bishan le wo kice barwa ajrida bishan ke summa si dufte to ko yo khate qarqarte ke summa sun ke summeste wo rawal heddu eddo guddasi qabdi yecho kana fu sangochu hindandennu ho ya dabicha afan bicha taun qabnu antef me youtuber la fa dufan kuni me ya da kanarratti hojjedda waamicha goda me waamicha goda waamicha gonu waamicha gone wanna dandenyun waamicha gone hamma dandenyun walitti dufne wanna huni kena danda uniyenne wan kaname ittaqiye panesini jechu barbada wondumti kesanu youtuber la fa dufa wondumti kesani yu dage faddada kan dagennes share goda wal biranga ha wa way ha gonu nusani yenu ajri qabdi go ka sadaqa furtamarat wa way go hani yenu kan jole si sani wa hani yenu hamnu huni kena danda yede wanna humni ken ebalu gana kenna ani gana qabu jechu so wa humni ke dandeen wa harka ke ke sirtu wa humni ke si dandeen kennadu ke sabu fa nasin jechu njaladda obbale wankiya jalata mu fi kabajamu video sin rattin dere su obbale ti tenna fis mo fra khadda fi ramat rabbin akramat si bgodu kadda fi dini hunda karabbin si disu mati sanifis akka sabri kenu kadda sinin jechu barbada sinjalanna sinkabanya upoli wonke na kali fi gari kenna yada kana yada nubbade kana mi woroni dage fattani ni hirmanna haqanurra qabdi obbaleti tenna jettan yada commenti jelat sando commenti lanu fkaya wala dudubbinu wala qawanu sininjena wulita dufnu sininjena qamanis gargar jiranu yada yo wulit dufne wontundumtu wulitin dufti wanta tefi akasi ittimar ya da sininjechun jalada sinjalada sinkaba ja obbali wankiyayo dubike ke satti qequm siyo kan wanti sin qeqo kan wanti sin tu gujrate ijab qalbi rana hambisa qequm safu wan komi qabda hundayu commenti jalatti nafka ya sininjechun jalada ummata qashti sinjalada sinkaba ja ba kuma jirta nagara manni rabbi kan umma qabne sin bira hajiratu yecha hamma video bira abadde walitti debinutti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.